Haloo? Haloo? Akkam abdii naguma? Alhamdulillah akkamati? Waa sirra barbaadee ture hadha. Maal narra barbaaddarree hadha nagumaami? Lakki naguma dhimmuma dhuunfaa kiyyaatiif si arguu barbaade. Tole kaa rakkinna hin qabu maal rakkinna qabaree homaa rakkoo hin qabu. Womaa rakkoo hin qabu waan barbaaddan nutti himadhaa. Haa ta'u silaa bilbilaan sitti himuu hin feene wal arginee haasofna dhee tureeyyuu amma bilbilumaan sitti haasa'uu fedhe. Anis hojii irra jira bilbilaan yoo taate malee amma qaamaan isin arguu hin danda'u. Telefoonumaan gaggabaabsaa natti himadhaa rakkina keessan. Rakkinni kiyya yeroo baay'ee qabeenyi kiyyaa fi lubbuu tiyyaaf illee sodaadhee jira. Qabeenyis na jalaa saamamu jira. Qabeenyis na jalaa saamamu jira lubbuma tiyyaaf illeen sodaadhe gaardii barbaadeeti warra xiqqoo nageenya kiyya naaf eegu akka naaf fiddu barbaadee ture. Haa wardiyaa barbaaddan jechuudha. Rakkoo hin qabu tole. Yoo mallaqa isaanii kafaluu waan dandeessan taate ijoolleen ciccimoon ni jirti. Isinii fida guyyaa isin jettanitti. Barbaaddanii yennaan har'allee isinii fida. Haa ta'u hadhuma naa fidi garuu ijoollee itti amantu ijoollee ciccimoo ta'uu barbaachisa. Gubattee hin beekne ijoolleen ibidda gamtii jette Oromoo yeroo mammaattu. Ijoolleen bar taasitti biyya Chaaniyaa deemtee mootummaa biyya Chaaniyaatiif biyyoota garaagaraa tan eegaa turte ijoolleen wardiyoota akkasiiti. Jagnummaan mixiin illee ittiin kalooftu. Mixiin kana ijoollee ciccimoodha mallaqa isaanii kafaluufii dandeettanii jennaan har'a isinii fida ijoollee maal fa'a. Ibidda nyaatte tan isinii fida isiniin jedhe. Okay kanumaa mii ka barbaannu wanni lubbuu kiyya caale maal jira kana taanaan waan si barbaachisuun kafala waan ati walii galteen. Tole tole. Tole nagaatti. Ijoolleen sila haganuma hunda dandeettii qabanii chaayinaa mootummaa chaayinaati hojjetan jedha. Ani sodaadhe wayi anuu qabeenyuma kiyya kanaa fudhattee wayi baafatte anumaa qolloftee. Qoy hojiin ba'ee hojiin kanuma. Hojii argattee akkana taate wandelaaxxee waan hin taane telefoonallee hin kaastuu. Hiyyeessaa hoo ammaatu dhuufuutti ammeessa jedhan. Amma hojii argattee akkana ta'uu jiraati. Hello. Maa telefoona sa'aatii kana hundan kaastanii? Eessa jirtan ammas kana dhiisiti eessa jirtan? Koottaa isin wanna ispoortii daladdan dhiisaatii hojiin buddeena isinii bahee jira koottaa. Ni biddeena qaqallaa feenu daabboo furdaa barbaanna boo. Yoo waan furdaa ta'e malee waan qal'aa hin barbaannu nutti yaamnu waan qal'aa inuma argaan feenu waan furdaa yoo jiraate gara keenya fiduu dandeessa. Buddeena qaqallaa maali jinnii jaankaa daabboo jettaa? Kanaa mitii mallaqa guddatu isinii bahe hujii isinii bahe koottaa obboleessa kiyya. Hin barbaaddan taanaan nama meeqa akka harkaa qabu isinuun beektan. Tole bakkuma wal beennu koottaa. Tole tole. Tole nagatti. Kana dhisi. Kamin eenyu bilbila? Dalaga biratti nu argame dalaga ajaa'iba kan nu argame. Dalagaa? Eh. Waan akkam? Haangii goonoo. Hangii goneetta hangii see ajjeechaa ta'ee nu kabara maallaqaami kana lafa kaa'ee beeknu. Adeemnu. Amma yaana. Ee amma. Waan bareedaa. Waan ajaa'ibaa kana waan bareeda as ba'e buddeen addaa as ba'e. Qaama keenya kana yeroo kana yoo itti hin dalaganne yeroo kamitti hin dalaganna booti. Baay'eetti. Kamaaliif sibiila harkisaa oolu. Kamaaliif bokoyin okkee. Bokoyinee bokoyinee. Yoo wayin bokosi. Bu'aan kennu maali? Thank you. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam, akkam? Naguma, Akkam, fayyaattu? Jirtu. Akkam? Taa. Tole tole. Akkam? Naguma akkam? Naguma galata waaqa. Akkam? Fayyuma, Naguma. naga. Akkam? Taa. Isin jala. Tole tole. Akkam isin? Naga galata. Naguma. Bareeda galata. Fayyaa. Naga. Maali kaa bilbilli kee biizii naan jechuu ture yaan? Nama hedduu wajjin haasaa ture. Eh. Ijoollee sanis barbaadaa ture. Kanaaf amma ijoollee Argattee sila? Argadhe. Eh. Diida kana jiranii ala kana jiran haaseensen. Nu fidi naa fidi. Tole. Ol seensisi. Tole tole. Kota ta'a, kota sima. Seenaa. Haa dhaabatamuu haa ta'an. Poolisaa yuree poolisaa kun. Poolisiidhaa jettaa. Ayyar kumaandoodhaa sin jira bar sagal galabbaxamti gubbaa kanarratti. Kun ayyar kumaandoodhaa chaaniyaa ture. Walla diidaa isiniin jedha. Yeroo ladii jechuu keeti? Taa'e taa'e. Inni kun jechaadha. Waggaa 9, waggaa 9, waggaa 9 biyya chaaniyaa ture. Biyya Chaayinaa ture. Mootummaa chaaniyaa eegaa ture. Hin fakkaata. Qaamni isaatu hin fakkaata. Inni kun Nama jechuudha. sochii qabu fakkaata. Lamaanuu. Lamaanuu ka biraallee barbaannaan dubbiin barbaaddu. Ijoolleen waan hojjedha jette gixxem gootee hojjechuudha. Inni kun ammoo biyya Ugaandaa ture. Ugaandaa ture. Waggaa 3 leenji'aa ture xayyaara kana gubbaa. Maal? Gara Kana bira akka biraa maal goonaa barbaannaa yeroo tunniinu akkana nu geessi. Na geetti akka ajaa'ibaa naa taate. Akkasii kana ammoo isiniif jecha malee isiniif jecha onnee isaa ammaan jedhee isinitti. Anummaa maal si haa ta'an ammoo akkana kana naa fiduun kee kunuu na gammachiisa. Onnee isaa mixiin illee haqa isaa onnee hin qabu. Mixiin tunillee Jagna jechuu keeti. Uff, jagna jechuu keetii. Isin namni qabeenya qabullee akkana jedha. Mixiin haqa isaa jagnaa miti isin jagna aakiraa. Namni nama naa fidu si malee naan ta'uu waggan jedhu bar kanaafi bara. Isin hin dubbatinaa malee mootummaanuu osoo barbaadu Narraa fudhataa mallaqa jiru guddaa mootummaan onnee hin fudhatu mallaqa guddaa kennitaniif. Kana narra dhiisi waan kafalti mataa kiyya gubbaa. Tole amma walii galaati. Taa taa kottaa isin taa. Taa. Taa taa. Taa taa. Amala keessan ammumarraa itti madda. Jarumatti hima. Isinillee gurra keessan sirri dhageeffadha. Al tokko gurra na ergisaa ani arma dura wanni barbaadeef qabeenya illee hedduu qabaa ture akkuma si himee ture. Bakka hundatti namni na daffaraa nama hiriyyaa kiyya itti qixxaa'uu dadhabe qabeenyuma kana namuu na saamuu fedha. An kanatti kafaltii waan isaan barbaadanii oli kafalaaf. An garuu ka jedhu eenyullee ta'e akkanatti hin dhiyaanne dhiiras ta'e dhalas ta'e bitaan na dhufee mirgaan na dhufee Ana isiniitti fuulduraan na dhufee Ana isiniitti guuta. karaa kaminuu namni Ana isiniitti guuta. Durallee natti hin ta'in ana isiniitti guuta. Ittiin Nam tokko isa bira akkana seenuu hin qabu. Nam tokko jecha itti eeyyama inni haa seenu yoo jedhe malee jecha. Walaa dhiira walaa ijoollee. Caccabsitanii bulleessanii akka beektan sanitti lafa kaa'u. Kun mallaqeessan. Abbaa feetan yoo isin miitan ka itti gaafatamu ka gumaa kafalu isa. Isa yeroo inni karaa bahullee mana keessallee yoo taa'u kaataa akkuma isiniin jedhe kana hojii irra oolchu kun buddeena keessan. Hojii yoom irraa haa eegaltu? Hojii kan eegalan ammarraayi. An ammoo ka jedhu abbaan maan fedhe yoo nattuu bilbile isaan otoo an bilbila hin kaasin bitaa mirga haa laalan. Kana irratti kafaltii narra dhiisi waan isaan barbaadanii oli kafalaaf. Hojii isaanii sa'aatii ammaa irraa eegalee itti eegalan jechuudha hojii isaanii. Tole tole. Dhageessaniimi? Hojii keessan ammarraa eegaltan. Isin carra qabeeyyiidha. Kana fakkaata. Dhisa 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 jaarti dhisa dhisa dhisa. La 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 ta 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 ta. Siinii fudhachuu dhufte isiin ta ta. Siinii fudhachuu dhufte. Taa. Abdi, hankinoo naa ta'an jarri. Naa ta'an, Isinii ta'anii? naa ta'an. Hirrifatin. Laa irrifa. Waan akkana ta'e hin argine. An garuu galatoom. Hirrifatin, hirrifatin abshir. Laa irrifanne. Hirrifatin. Waan Sii hojii kenna. kiyyaa naa kenna. Sii kenna waan hojii keetii. Sii kenna. Ha, galatooma. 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 Okay, atis galatoom. Galatoom. Sii bilbila. Galatooma isinii taatee Naa taate. ammaan booda waan jarri balleessituuf isintu itti gaafatama. Hojii isaanii arginee jirra. Jettanii mire? Walii galle. Isinis hojiin keessan asii miti. Inni keessumaa waan taataniif isin kabajjee cal'ise malee. Balbalarra nam tokko hin seenu. Kanuma deemaa gara hojii keessaniitti. Tole. Ulaa irra na eeganii isin hojjaa isaanii achi waggaan bu'aa na wajjin ba'an jechuudha. Hoggaa isin baatan hin Waggaan seenan achumatti hafanii gurfaan isaanii achi jira kennu. Tole. Iddoon hirriba isaaniillee achirra waan isaan barbaadan waa hundaa hin godhaan. Akkuma walii Isaanuu homaan barbaadan. Isaanuu waan takka hin barbaadan. Guyyatti hoolaa takka qofa qaltaaf. Hoolaa takka. Ani kan jedhu silaa. Qooyi qooyi. Hoolaa takka qofa guyyatti qaltaaf. Buddeena kunjaa nyaataa kun torba waan takka waan wanni si miidhanii takka hin jiru. Amma haga akka duriitii miti sanuuyyuu hir'istee jirti jechaadha. Jiusa gurguddaa kan jaarkaanii lamaa isaa lama ga'e dhumata jechaadha. Guyyatti. Guyyaatti jechaadha. Yeroo takka akkas kenniteef ka buddeena ammoo guyyaatti osoo hin ta'in misa akkasii wannaa jedha. Daabboo difoo kan ammoo qursii isaa tokkoon gaaf daabboo difoo guddicha jechaadha. Guyyatti jechuudha. Ganama daabboo difoo tokkoo kennite gaa isaa jechaadha. Shaayii makarajii takka isaa kophatti isaallee shaayii makarajii takka qofa. Sukkaarri rakkasa wanti. Bishaan isaan hin barbaachisu jechuudha. Bishaan kaartoona tokko qofa kennitaa. Kaartoona tokko qofa inni biyya Chaayinaatii dhufe kun qulqullinnaa fi fayyaa isaatiif jecha kaartoona tokko qofa dhuga. Kun ammoo kaartoona tokkoof walakkaa bicha kana qofa wanni si rakkisanii hin jiru amma ariifadheera nagatti kanuma qopheesse. Nagatti. Deemi haa ta'u. Callaa nagatti. Nagaatti. Isin asii miti ulaan ala dhaabattan. Ulaan ala dhaabadha. Akka karaa namaa kennaa akka namni yeroo gad ba'uuf. Akka karaa nama kennaa kaa karaa banaa. Isinii mara. As garagala akkana. Yalla nagatti. Nagatti. Nagatti.